Yaa bada ruuhii atin beekattu, kadhaan du'aa san seeggatu, silaa dagattee firraa waan raftu, ibaadaaf Rabbii keen araarfattu, ibaadaan Rabbii keen araarfattu. Yaa bada ruuhii atin sheenoytu, badii daleedee irraan toobattu, khayrii dalaguuf hedduun jarjartu, kan harka qullaa laaditti deemtu, kan harka qullaa laaditti deemtu. Yaa bada ruuhii si maal abdatte? Akhiraa teetiif maal sinqeeffatte? Dukkanti qabrii laaftuudha seete, biyya dhaqanii irraa galan seete, biyya dhaqanii irraa galan seete. Yaa bada ruuhii samaaf jarjartaa? Karaa sirriirraa maaliif jallattaa? Rabbiin ni jira maaliif dagattaa? Haraam dalaguuf maa akka jeetaa? Toltuu irraa immoo maaliif fagaattaa? Guyyaa qiyaamaa kaafamuuf teessaa, guyyaa qiyaamaa kaafamuuf teessaa. Haraam irraa mee achi fagaadhu, Rabbii keetittis meetti dhihaadhu, lubbuu teetillee ati tiiffadhu, toltuu dalagii hamtuu dagadhu, akka jannata Rabbii harkattuuf, akka jannata Rabbii harkattu. Addunyaa dhumtuu fi addawinii, rahmata Rabbii irraan fagaatinii, Rabbii keetiinis waliin dhabinii, isa gabbaruuf nuumenninii, ati isarraa hin fagaatinii, ati isarraa hin fagaatinii. Badii teetirraa meetti toobadhu, qalbii qulqulluun Rabbi dhihaadhu, inni siif dhiisaa dilii maraahu. Guyyaa qiyaamaa sammee yaadadhu, tawbaa dhugaadhaa Rabbi tawbadhu, tawbaa dhugaadhaa Rabbi tawbadhu. Rabbiin araaramaa hunda caalaa, inni siif dhiisaa diluma maraa, atuu tawbannaan inni siif dhiisaa. Tanaafuu hin fagaatin tawbarraa, tanaafuu hin fagaatin tawbarraa, irra deebihii itti tawbadhu. Astaghfirullah hogguu yaadadhu, huwa Allahu ghafuurur rahiimu, inni siif dhiisaa dilii maraahu, inni siif dhiisaa dilii maraahu. Yaa bada ruuhii atin beekattu, kadhaan du'aa san seeggatu, silaa dagattee firraa waan raftu, ibaadaaf Rabbii keen araarfattu, ibaadaaf Rabbii keen araarfattu.